Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaa ilmaan Oromoo bakkuma jirtaniifuu nagaya fayyaadhaati. Isin keessa amma nama hedduu jiran saa jammaata koflu jiru, jammaata gammachuu jiru, jammaanni intala na dhorkeedhaa fi akkasi qawwee na qabeedhaa fi shukutii na qaban amma madaniin amma akkasitti natti hanjamuu isaanii nama hedduu jira. Isin keessa silaa ukaa amma gammadu jiru isinii galee. Amma waan takka irraanfattanii, yaa ilmaan Oromoo, an waa dhibeef amma moohameef nama aaruu miti, nama dafellee harka hannuu miti. Yaa isin warra gammachuu jechuu jirtan komentii jalatti huma isiniin agarsiisa. Jammaata kana akkan godhuu taa'u tokko tokkotti hin feedde guutaa birra irraa hin eegala, isaallee hin feeddega. Namichi shayxaanni summiin dubbii laaqee isa dubbii laaqaan wanni sanarraa gad darbaniifuu isa waanuma akkanaa jechaadhaaf isin gala irraa hin dalagaan isiniin jaa. Irraa maqaa afaan baafadheetiin dirree baheetu hima. Birraa firaan eegi, siifin siifin sirri siifin dawaa qora sirraa hin dalaguu ta'a. Waan ati taate anaas si agarsiisu ta'aan siin jaa. Amma huma haga feete haga feete gammadi intala na dhorkachuuf. Way anaaf bade. Huma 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 numaan obsaa numaan eegaa akkuma jeenaatittiin kafalachuu ta'an siniin jaa. Yaa bade ilmaan Oromoo bakkuma jirtaniifu laalaadhaan isiniin jaa. Akkuma Oromoon amma dura jette, sareen mana fiititti elkee qabdi moo maal jedhani, sareen mana fiititti jaal. Jammaanni kun akkuma nama dhiiraatti mana na yaamanii kootu intala sii kannina jaaniiti deebi'anii akka fedhan godhatan. Anis akkuma waan rabbiin na beeksisettiin saniin hin bareeffatin tidhaqe. Maaliif waanuma namni intala sii fadhu manguddoo fidadhu kootu siin jaa malee tama kootu siin jiru. Ayluma isaanii ilaaluudhaaf hin dhaqeen siniin jaa. Dhaqni ilaalle waan isaan irra jiranis agarre. Tarii isaan irra jiranis waan biraatii miti. Baalagummaadhaa fi saree fi waan manni lallaafaa Oromoo godhuu ture agartee sanumarra jiran. Maaliif namni jeenaa dirree bahee firaa nama dhorka malee manatti nama yaammatu. Kootu intalaan see kannaa gurbaa baasii namaan hin jiru. Amma sana eeliilee seetanii mi'a akka nama eelii shaaxarummaa nama godhe san sammuu isaanii isin agarsiiste. Hagam isaan nama laafoodha, hagam isaan nama sharrii nama yaadu nama dalagu akkanuma dalaguu turan sharrii. Akkanumatti sharrii dalaguu turan isin hin jaa bakkuma fedhe bakkuma isaan jiraachuu turan. Ammoo tilileenuma tokko tokkottiin isaan irraa dalaga, tokko tokkottiin isaan fedhe. Nam 5 ta'anii fi nam 10 ta'anii fi nam 7 ta'anii fi nam 8 ta'anii firaan dhorkuu hin danda'an. Biyya tana abbaan kiyya asitti na dhalee na guddiseeti, asitti ilkee cabsadheeti, asitti handhuura kiyyaatu asitti awwaalamee jira. Akka nama isaan waan godhuu danda'an isaanii mi humaa na godhuu hin danda'an. Waan takka tanii isaan na godhuu danda'an jira. Nuruddin ati siraa hin dalaga. Namni mana na yaammate si malee mana nan dhufe mana birraatii miti, mana kaayti atillee sumarraa hin dalaga. Yaa akkuma baar baar geessisanitti agartee atillee si feete guutaa waan biraatii miti. Ta biraan sayina. Eenyuwaaf maamme atis qawweedhaan yoo as keessa jiraattanii duutaan siin jaademme qawwuma saniin si ajjeesse, qawwuma tee saniin agartee sanumaan si ajjeesse. Galiin siin jaa biyya tanaa bahi. Nan bahituuti. Baar! Ooy! Atis sirraa hin dalaga. Sumarraa hin dalagaa ballama. Ammoo dalagaan ati sirraa dalagu maal ni beekta? Horiilee sirraan fuudhu. Mucayyuma isaanii si jalaa fuudhaati ballama san. Ballamaan si seeni. Kamin naafin sinin jaa. Asii maamee tokko tokkotti irraa dalaguu taati. Alallee borullee irraa hin dalaguu ta'a. Mucayyoo daraartu atilleen gara kana dhiira saateeti amma isaan jala dhaqachuu jirtaami. Akka isaan narraa si dhorkuu danda'an. Ati nagayni anuma heerumtee mana kee nagayaan bulfachuu. Yookaan tokkoon isaanii sirraa na dhorkuu hin danda'anii sin jaa. Sana tanii an sin jiru dubbiin si galeera. Dhugaa walii himan firummaan hin battuu jaan. Si jaaladhe kana har'aa fi borullee si jaaladhe, namni sirraan dhorkuu danda'u hin jiru. Har'a si fuudha, boru si fuudha. Baatii 2 booda si fuudha, amma 1 booda si fuudha, sumaan fuudha, ballama san, ballamaan si seeni. Itti himi keetta keessan. Asaniin bakka irraa bahu dhabee jiin itti himi. Isaanuu siif himanii si. Adiitu fittu kee leenca bakka irraa baatu nagaya ka isaanii siin jechuudha. Tana taniin an siin jiru micciyoo. Si jaaladhe lu waan inni an jaaladhes waan takka yoon jaaladhe harkadhu malee hin taatu. Tana dubbiin an waan inni an jaaladhe harkadhu malee hin taatu. Ani an jaaladhe maaliin godha akkamiin godha? Ilmoo namaati. Niyyaan tiyya kun waan takka jaalatte harkadhu malee takka zalala mana ilma gaanaa gaafa xiqqaatu takkaa jalanaaf nimo. Maaliif dhiirti waan takka niyyaa godhatte jalaa hafuun lama lama ta'uun laafummaa. Nama laafaa miti. Arallee barullee nama laafaa miti. Jimmaanni kun irra inni raasii dhorkuu hin danda'anii hin jaa. Sumaan fuudhaa sumaan fuudhaa arallee barullee sumaan fuudhaa hin jaa. Yaa ilmaan Oromoo waan inni isin gaafadhu isiniin naaf. Mee dhiirummaan mana feetitti nama yaammatanii nama akkana godhuun kitaaba Oromoo kam keessa jirti. Oromoon mana feet nama yaamtee akkana nama ni gooti. Tani nan beeku Oromoon nama yoo firaa dhorkuu feete dirree baateetuma ala firaa dhorkiti. Mala mana yaammattee akkana gootu. Jamaata kana amma Oromoodha ana Somaalii jettanii. Oromoon akkana namni gooti mee isinummaan as dubbadha isinummaan mangujjummaa taati dubbii tana qortee isaati murame. Oromoon akkana namni gooti isiniin jee. Ballamni ani isiniin jee isaan idila tokko tokkotti akkaan irraa feeddee gootaa'u. Ammallee uumaa intalti sana yoo dhaqaniin illee sanatiin jala dhaqee fuudhu. Kaniin hin dhiifne. Bakkuma isaan jiran idila jala dhaqeetiin jala baasuu ta'an isiniin jaa. Naa jiraadha Oromoo bakkuma jirtaniifuu.